Ani ijaa fi gurraan ni qaba. Tamaam na sobuuf ammallee ija baastee akkana na laaliin. Maal agartee maal agartee maa iyyitanii natti? An telefoona ija sin balleessin maal? Wallahi billahi nan balleessitu. Yeroo namni alaa galu bishaanii nama eega hin ati dubbii nama nama eega maal isaati? Silaan hin danda'e summiin si eega akkam akkam irraa laalta? Summiin si eeguudha malee taate bishaan hin eegan sanii. Fuudhee fuudhee yaa akira kan maraatti fuudhee yaa rabbi yaa rabbi ati yaa rabbi. Maa amma maal ofii maa akka maraatu godhata? Ani moo ani inuma maraatudha. Maraatu deemtee barbaadatte malee ana miti maraatu naayi. Warqaa kiyya na Ana rafuu taate ati dhangattumaan ofii ta'e ammas dabraa fuudhuu barbaadde. Yaa kee nama nama dhage dhage nama adda baasu waan akka dalagu jiran jiran. Maal taate maal wiitaa yaa kee? Warqaa kiyya naa kalli kana suphii takkallee si bira hin barbaadu. Si harkuun barbaadu ansuma harkuun barbaadu nu duraa deemi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkam nagaa fayyaa qabdanii jirtanii jabaatan isiniin jecha baga jiraattan baguma olmaanu jiraanne har'a hedduu takka harreetiin dhufe hajiin waan dalagee agartanii jirtan isaa adaamaatu bira jechuudha. Har'a piraankii ajaa'ibaa tokko dalaguuf ajirra deema. Piraankiin kun akkamitti hojjetan katee kalee Se'id osoo piraankii irratti hin dalagin dawwalee naaf himee ture. Hajirratti piraankii akkanaa kanaatiin godhuu deema. Ni hayyamtaa naan jee. Mucaa hariyaa takka fidee mucoo san irratti immoo piraankii wayitiin dalaguu barbaada. Na piraankiin kun immoo hajii wajji wal qabataadha naan jee hayya irra dalagee kaakamitti giseen jiruun natti himee jechuudha. Bas na hayyamsiisee jira homaa miti adiidha. Hajiin akkam dhalaa yaani dhalaa garee akka bira hin dabarre hundi keenya ni beekna ani illee osumaan beekuun itti seene jechuudha. Inni san jechuun achiitu imaan akkam gootaa jennaani imaan honiin fedhe niin hiikaa jeen beekte inni. Innaa gisee inni dhufu immoo gisee hajiin dhufu jechuudha. Haji waraquma kiyya bichaa naaf kenni jaanii saniin achi ammas qarshii eessa wacee hedduun itti baasee jee tureen Se'id aan guutuu viidiyoo isaa laalee hin jira. Yaani dhalaan numa hin hafte illee xiqqoolee numa laalti jechuudha. Guutuu guutuu viidiyoo isaa san laalee hin jira. Gisee laalu qarshii isaa fida jennaanii Se'id hajiin immoo imaanuma jalaa hin fuudhee itti kannaa jeeni qarshii kiyyaanii dhalaa bira fuudhee agartanii. Malaa galee fi bas wanti akkasii abadan aan du'eetiin badan malee narratti hin hojjetuun isin jaa. Gisee inni dhufu warquma ni kaayya naaf kenni ni galaan jaan ni deema si biraa ni deema atilee taan bitadhu ani illee ni galaan jaanii jechuudha. Hanga xumura viidiyoo kana nufaana tula. Inni amma mana hin jiru jechuudha. Se'id biraan dhaqee dhufa naan jee Se'id bira dhaqu mucoo san bira dhaqu Allahu alam waan irraa quba qabu hin jiru. Bas hanga inni deebi'u gisee inni deebi'e guyyuu jechuun gisee inni alaa ol deebi'u maaliif fidee dhufa jeetiin ni dawwala. Gisee dawwalu sanumaan kaameeraa kiyya qopheeffadheetiin isa eegaa jechuudha. Gisee dhufu immoo akkasitti lafarra reebi'u deemaan isin ijaarra hordoftoota keenya. Hanga xumura viidiyoo kanaa nu faana turaan isin. Egaa hordoftoota keenya kaameeraa dheeffadhee fixeetiin jira. Inni illee ulaa dhadhoo jira. Garuu ulaa dafee jalaan banu jechuudha. Maaliif hojjetan haaraan itti qabaa akka piraankii kiyya na tolchu dafee irraan banu jechuudha. Xiqqoon ni ta'a. Dhufuutiin jira maali? Suuta jettee ulaan dhadhoo jiru. Ulaan bantu baniini. Ulaan bantu maali kaa baniini ulaa zeemee kan baate. Astagfirullah. Maali kaa? Maarree. Maal afaan daddarbe? Maal dalagaa? Isaan afaan daddarbe afaan irra taa'u jira maali daddarbaa miti. Isaa dhufu jirtaate amma? Sa'idiin bira dhufa. Sa'iidii biraan dhufa. Sa'iidii biraa dhuftu bakka biraa dhuftu maali beena ree? Maali beena ree? Ayyoo maali beena? Maali beena jechuun maal? Hin beeku bosoo si hojii asoo jiru silkiin tuttuqin amala akkanaa dhiisi. Garuu anuu haruma si bira jira garuu akka feete sammuutanii tuttuqatta. Olkee mee olkee olkee amma olkee. Maal feetan? Maal feetan irraa waraquma kiyya qofaan fayyadu. Waraqaa fedhaa? Ee waraqaa nikaa kiyya lafa naa kaayi dubbii biraa takka illee si wajjin barbaadu samaaman. Waraqaa maal? Waraqaa nikaa kiyya lafa naa kaayi amma dafi. Akka maal taatu? Akka maal taatuufi? Ee doon ana tarra fuudhan sun ana miti tarra fuudhan deemtee barbaadataa yaa ana miti sarra fuudhan. Maal osoo? Maal asoo itaa? Waan inni asoo jiru kun afaan Oromooti si galuu dhibee moo moo jechuma kiyyaa fi haasaan kee kun siif hin galu isaa? Afaan Oromootiin asoo jira warqaan nikaa dafi lafa naa kaayi inni deemaa karaa mana kiyyaa. Mana biraa qabda kanaan? Ee ee ni qaba sun siin hin gaanne takka illee siin wanti siin gaatu hin jiru. Kee waraqaan kaa kiyyaa lafa naa kaayi amma. Maa iyyi ati maal taate? Bagaan iyyee dafi lafa naa kaayi. Maa iyyitaan sin jedhe? Bagaan iyyee hin jee bara maal fitoonni ni? Ati maal feetaan jedhe? Maal feeta? Eh. Waan fedhen fedha. Deemii fuudhi ta fuudhu barbaadu san anarra fuutaati. Imaanii keetiin deemcoo sana ni fuudha jetteemi. Arra ne hektaa borteemtee galfatta tamaam. Eentu Ana siisi baana nate asin ol laqa. Eentu Amsi dura ati akkasii hojii dubbiin barbaadu. Eentu sin jedhen jedhe? Eenyu sin jee? Eh. Ija kiyyaaniin arge. Maal agarte jegeeti? Ani caafi gurraan ni qaba tamaam soobuuf ammallee ija baastee akkana na laaliin. Maal agartee maal agarte maa iyyi Am telefoona ija sin balleessin maal? Wallahi billahi nan balleessitu. Talafaa dhuftee hin jirtu bartaate telefoonaan ija balleessitu. Atama maana iyyi namni bara Bagaan sitti hin yeroo namni alaa galu bishaanii nama eegee naati dubbii nama nama eegasa maal isaati? Silaan hin dandeessu summiin si eega akkam akkam irraa ilaalta. Summiin si eeguudha malee taate bishaan hin eegan san himi. Bishaan lafa bitattee lafa kaayyatee jirtan si bishaan si eega. Fuudhee fuudhee yaa akira irra maraatti fuudhee yaa rabbi yaa rabbi ati yaa rabbi. Maa amma maal of maa akka maraatu godhata? Ani moo ani inuma maraatudha. Maraatu deemtee barbaadatta malee ana miti maraatu naayee. Maa iyyi taree jedhee bara maal maa iyyi Wanti iyyuuf takka illee hin jiru jee. Tamaam ni fuudha jetteemi deemtee fuudha. Eenyu sin jedhe? Si jee afaan keetiin jirti viidiyoo irratti hin jenne viidiyoo zayit irratti arkeetiin jira. Sun taphaa dhugaa miti baraan Taphaa taphaa akkasii jira safataan akkasii jiru tarra safaatu san deemtee tarra mudii qabattu deemtee barbaadatta anaa miti haa tarra mudii qabatan. Amma eenyu hajjii fuudhuu hajjii fuudhuu jedhe eenyu sin jedhama? Ati yaani jecha namaatti akkamitti jecha nama oduu gandaa guurtee akkami anaa reef alaa mana gale akkamitti mataa dhukkubsita? Awwaranyaa miti jee haa. Ijati yaaniin harkee gurra yaaniin dhagee. Maal agartee? Waan hin harkee Anaa anaa dubartii mana fidee agartee moo maal? Ilmaan mana fida osoo naan jiru mana fidachuuf yaada qabdaati. Sima jira bara ofii argee hojjetii argeera. Aywa ijati yaani Maal harkee jira agartee? viidiyoo sana harkeetiin jira hajji. Sayidoodhaan imaan keetiin isii tana fuudha jetteen himi. Ammas deebitee qarshii jalaa fuuteeti isiin fuuta. Ta qarshii jalaan fuutee ta biraatiin fuutu. Ta akkasii dhalaa akkasii deemtee barbaadatta. Michuu haree fidachuu jirtu san akkas godhatta malee mushaanaa miti aya. Ta akkasii san deemtee barbaadattaate. Amma wanni nakani waraqaan kaa kiyyaa nakani kee amma siraa gabbaa. Dubbii takkallee kalaama takkallee si wajjin barbaadu. Waraqaan kaa xiyyaa fi maarii kiyya naaf kenni. Takkallee hin barbaadu osoo namni si dhageenye. Yaa keenis safaate kun dhugaa mitiiti. Safaatan akkanaa jiru. Dhageeffadhu dhageeffadhu asla mucayyoo eenyu fidan beektaa sa'ittu mucayyoo Muktaarii fide Ayi. anqaldiif mucayyoo haaraya haaraa naan jennaan uuma isin jettu ilaaluuf si fuudhaa mee na heerumtaa jedhee gaafate malee waan biraa dhugaan fuudhaaf hin jenne. Baay'ee. Malee kana dubbii waan hin taane namarraa guurtee namarraa uma argite haasofteeti waan hin taane itti naasa'e. Yoo ammoo anaa dubartii wajji ciisu anaa dubartii wajji harka wal qabadhee karaarra deemu ijaan agartee jiraate. Ilmaa dilana hawwita jechuudhaati. Dilana hawwita osoo naan jirummaa dilana hin gootu. Narra deemtee akkas goota. Si galee. La hawwuu sun Waan taane takka illee hin barbaadu dubbii takka illee ittiin dubbatin ati dubbiin kee hundi ati dhalaa garaan tanaas agaraan rumabboo taanis agaraan rumabboo barbaadami. Ta aanan mana keessa immoo takka dalagaan akkasii sun abudan hin jiru. Si galee tarra dhalaa irra fuudhan takka tiyaatiin miti deemtee barbaadatta. Caaltuu gaafa kan anarra ana irra fuuteemi anarra garuu dhalaa takka narra fuudhu sitti fiinaayimu. Si galee. Asla yoomiin fuudha jedhan. Jettee kaa imaana kalaqiseetiin tabiraa fuudha jettee jirta. Yaa kii qaldiin beektu isaati. Hin beeku Tapha yaa. ante- Gagamaan ante- oromoo baadiyyaati hin beeku. Akkam irraa ilaalta. Ija si keessaan baasina. Ija si keessaan baasee Eh, kobbaa sisii dhiira. Of kabaji gaata. Akka akka namni si kabajaa of kabaji. Ati kabajaa qabne ka kabajaa kee gandarra deemtee na xiqqeessite si osoo jaartii mana keessaa jaartii kabajamtu qabdu deemteetiin imaana ikee taaniin fuudhaa sanii miidiyaa irratti ol si baasan akkam irraa ilaalta? Yaa kee abbaan fedhaa waan fedhaa baasu kaa duraa namni waan akkana dalagu jiru uummata akka an biyya kana keessatti fuudhee hin jiraanne na barbaadu. Takka ji. Takka ji. Baay'ee. Kanaaf atillee jara hojii taatee uummata duraa jiruuti hin barbaanne hojii taatee yoo kan akka taate Baay'ee. dhageetta Eh. sirrii miti dhaabbadhu. Sirrii miti. Eh. Ayyaana sirrii hin jiraanneeti. Tantaateeti feetu ni fuutaa feetu samii baataa feetu addachee sanarra baqayitaa jechuudha. Amma booda an jaartii teeti miti. An jaarsa keetiin an jeela amma booda jaarsummaa kee amma booda hin barbaadu si galee. Ati jaartii anis jaarsa keeti. Tu an jaartii teeti ta'urraa amma booda duura naa wayya. Duudha. Eh. Yoo fedhe haati si kenna ofuudhi kun hojii. Ifunni dhukaan Eh. siif jettee ni fuudha. Ati deemtu dhibba kan dhiirti biraan jirtu. Ati asiin baatu ka biraan deemee heeruma waan akkas kun. Na keessaan hin jirtu tamam. Kee fanisi gaafa ni fanisi kaatee fuudhuu deemta. Ni fuutaa biraan fuudha sin dhorkine waraquma kiyyaa asinaaf kan isin jettu. Dubbii takka illee kalaama takka hin barbaadu. Waraqaa kiyyaa fi maarii kiyya dafi lafa kaa'e fuudha. Yaa kii maraachiin kaatu maali billaa arish maa mataa dhukkubsata. Mataan dhukkubsita. Duraanuu mataan liqqisi hin jiru. Silaa mataan liqqisi jiraate. Ka mataan Dhalaa liqqi- kanas gisee agartu deemeetiin ni fuudha. Taanis gisee agartu ni fuudha. Shari'aan ilaa afur hayyame ati eessa taa'anii fi taa'anii gubbaa ni jette. Ilaa amma lama fuute tasii hafte lamaani lamaan salmuu ni fidatta. Ana siin baanaan ati asin naqattaati. Waraqaa kee lafa kaa'e. Maaliif anillee nasiiba kee carraa kee si dukkaneessa? Wanti sirraa dukkaneessu jiru. Yoo agartee amma yeroo antana onna asiin baay'ee onna qabdu yoo ijjatee hin gartee. Ani asiin si gabbaan sin jee ati immoo achiin kan ol naqatta tamam. Ol naqachuu Egaa ati dhalaan duraanuu si jala deddeemti takka dhalaan si jala deddeemti lammaffaafis dhalaan irraa hafuu hin dandeessu ani immoo jaarsa kiyya badala narra fuudhurra iffannisuurra naa wayya si galee masaanuu hin barbaaduti. Yaa akii ofillee Asirraa deemee- dhageeffadhu ofillee fannisini. Ayyo. Anillee jaartii biraan fuudhu. Mm. Ooloo nama namaa jaalallee hin deemin. Anaafati jaarsaa jaarti akkuma duraati nagaa mana keenya keessa jiraannaa la'oo samaati an ciqiciqii hin danda'u. Ana haala Mataan ciqiciqiiti. Ta Ee ciqiciqii baasii ka haa ciqiciqii siirra ta'a. Yoo namni mana fincaanii itti seenee ol deebi'u dubbima onnaa gurgurtaa akka maraattu. Bagaan kore. Astagfirullah. Astaghfirullah lazim sarara jettu ni barbaadda deemiti. Astaghfirullah lazim jetta asa si si Kai salaat kai salaat amma dubbii dhiisanii. Kai salaat. ka salaata kiyyaa sin dhibini. Amma orkuma kiyya lafa naa ka'e. Dubbii takka hoo na goote immoo dangadda fuute ni beektaami dubbii takka illee si wajjin barbaadu. An na funaan waan hin dulloomi si fakkaate isa duraan maatu itti heeruminaan jee kan. Amma if kabajaa kabajaa keetiin jechuudha dubbii takka illee si wajjin barbaadu namni illee nu hin dhageenye waraqaan isaa kiyya lafa naa ka'e. Ana amma kan hundi si dubbate maa ta'u akka qorsoo eelee irra buusanii maa xiqqeetta isaati. Bagaan jee narraa bareeda saniif hin jee. Maa sirraa bareeda sirraa fokkisa ajaa'iba kanatti walla. Aboo taa'e situ dhalaa ta'anii fi ta'anii irratti gizee agaran ni fuudhaa ni fuudhaa. Maal wani si fakkaate feestaalii si fakkaate talafa akkanatti ol fuudhan. Ati kabaja waan qabne isa an jaarsi keeteera. Ati jaarsa kiyya sa Eh. amma buzi jaarsummaan kee hin jiru bar jaarsummaan kee gaafaati akkas imaan inni hiika jettee sani akkasumatti salmaan kottetti ni kaan teenye tama amma maarii kiyya fi waraqaa ni kaayyee lafa kaan. Bas namni dilli sono sono gorsu gaafa kaan si seeneetiin jira. Yeroo ati immoo kabajaa sanillee jaalala sanillee wallaalteeti dhalaa taanis taanaas gizee agartu ni fuudhaa ni fuudhaa ni fuudhaa. Fuudhuun kun maali birqidha dhalaa dabdee harkatti immoo maali sila? Yaa mee dubbii jijjiiri mee akkuma sana dhukkubsee rabbii dubbii ala waan biraa seemee kana dhiisi. Kan achi dagadhuutu waan biraan qabdu waan haasoftu. Hin qabu obboleessa kee. Waan biraa waan biraa waan biraa waan biraa mee kana kalaas. Jecha namaatii fi gocha namaatiin hin deemu duraan na beektu. Yaa ati namni qalbii si bira qalbii namni haasa'uun hin jiru. Namni Hin jiru jee baraanaa hojii qalbii haasofte. Nama biraa hojii haasofte bara osoo ati firraa quban qabin. Ati nama biraa wajji yoo haase nama biraa wajji yoo haase wanni kun dhugaadhaa ta'uu soba ta'uu maaliif beekteti akkana uu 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 qabaa na gadhiisaa jettee maratta mara keessatti. Yoo sirkuu jiraata akkamitti keessa ol ka'e. Anuma dhukkubsattuu miti fayyaan qaba. Maa Egaa si bira dhufeen dhukkuba. maa itale akka maraatu. Hanga nama maraachuu ta'a takka as birlaan hin maraadha. Takka dubbisii wajjin barbaadu waraqaa kiyya lafa naa kaa'e. Maali waraqaa kiyya irra diiduu deemta ammas? Astagfirullah. Astaghfirullah lazim maali sirraa gajaanu? Ati toobadhu ta'an si jalaan hin bula. Fuudhee fuudhee akira akira irra maraatu rabbi na qaba yaa gilaa ila. Maali yaa kee. Tamaraatee jirtutu galaa tamaraachuu deemtu jiraate malee. Siman maraate kun siman Bagaan maraadhee si jaan maraatu miti gaafa duraan na fuutu maraatudha. Eegummaa si kee horma maraadhee. Ammaan kunis maraache. Inumaa namni maraatillee yoo na bira dhufe fayyaa yoo akkam maraata. Bagaa maraadhee hin jebar. Egaa si bira dhufee maraadhee. Gochi kee dhalaa jechi kee dhalaa wanti addu dhalaa sa'a 24 dhalaa maali ati dhalaa dhalaa agartee hin beektu obboleeyyan dhalaa hin qabdu. Iji si balleessa waan akkana waan badan asii. Kootu jala balleessi si dhiiraan sin jebar biititti jirtu sun biyya arabaati. Dhageeffadhu biyya arabaa dhiisi biyya abbaa arabaa taatu. Baay'ee. Of kabaji laal. An kabajaa duraan inni qaba sitti kabajaa Dhageeffadhu wallahi. of kabajuu baannaan immoo anatu akka kabajaa akka baratu anas godhu. Mee kenna godhi na agarsiisi. Of kabaji. Kenna agarsiisi. Booda immoo gaabbuuf teessa laal. Aboo taayiree. Mee wallahi jee. Gaabbuuf teessa Numa booda. jette Sitti immoo. jira. Numa jette. Waan biraa akka biraa waan asootu ni qabda. Itti ixaaddoo qabaatte. Yaa kina dhiisi gamaan isa waan. Hindi sun jee bara hanga hanga waraqaa kiyya naaf kenni si hojii dubbii takka illee hin barbaadu. Waraqaa kiyya naaf kennu baannaan immoo anaaf si haaji. Waraqaa kiyya naaf kenni maaliillee si isiitiin jira waraqaa kiyya as fidi. Waraqaa ni kaa Sababa wallaallee sababa waraqaa asii nuuf hin darbeera. ni fuutaree. Fuudhuu barbaaddaami? Fuudhuun barbaadu. Ni barbaadda. Ansi malee jaartii biraan fedhu. Abaaboo ta'e akkana jettee tan sobatte imaan mite akkana jettee sosobattu sun. Gaafa duraan akkasii jettee san maaliif duraan akkasii Si hin achi du'ee argamaa sin jedha abadan nama biraan fedhu. Lubbana irraa muran bane jaartii dubartii biraan fedhu. Eenyummaa hojiirra qabatte. Seet gisee akkas jeesi gaafa sallee akkas jettee hin deebisiniif. Yaa keessa tapha ati taphaan beektu ati qaldiin beektu maal isaati maal. Qalbii barsiifaati Yoo irraa akkana silaala yoo akkana silaala nama maaliif fakkaata? Atammoo yaada akka gowwaan godhatin gamaan. Bagan gowwaati. Asii hojii waraqaa. Yaa kinnu raawusi gamaan isa billaaleeshi. Maal taate? Waraqaa keenyaa kan ibuu warreen hojii naaseensi hojii waan takka illee osoo hin Bishaan keetiif nyaanni keellee amma dubbii dheeraa yaa'u. Mee Bishaan ada dubbiitii mi'aan. La ana haara dubbiiti. Ati abbaa dubbiitee. Waraqaa kiyyaa manaaf kenni. Astagfirullah. Astagfirullah lazim tatti jettu sheexaanii isa ganna irra galfatte. Yaa kisima sheexana kan nurraa taa'ii hin gaabbata booda. Hin gaabbu. Booda ni gaabbata. Hin gaabbu abadan. Bakka taa'u kana kanaan ni gaabbata. Gaabbee bara ammaa ammaa gaabbeetiin jira. Sitti heerumu kiyyaaf gaabbuu. Sitti heerumu kiyyaaf gaabbee. Kanaa olii akkamittiin gaabba? Hin fannisa. Jetti mutiin irratti hin qabatin. Yaa ki dubbina irra hin barbaadin kan bar obsee taa'u jiraata. Taa'ii isin jedhee hin gaabbata booda. Toobsan qabne ana Asii re. kanaan. Toobsan qabne ana. Osoo soqaatu maa maa iitaree akkanatti. Mee billaa aleek. Andeemiyoon dhiira biraatti na fuudhi jee haji na eegu qarshii haji jala hatiitiin akkasitti sanbooda dhufee ni kaatti naan godhe toon hin jedhe dhiira takka maal fakkaata? Na duuba. Si duuba. Yoo taphaaf jette yaa dira kun. Taphaaf bara osoo naan viidiyoo silaa irraa quba qabaatee na marane viidiyoo naan irraa quba hin qabne immoo na maranii gisee na galakkisoo. Namni biyya kana hunduu akka an si fuudhuun barbaadani beekatu. أيوة وعليكم السلام الحمد لله بخير وانتي؟ والله كله تمام إن شاء الله أجي يوم تاني. قولي والله ممكن في الآخر الشهر أجي، آخر الشهر. دحين ما حد يخليني أخرج، ما حد يخليني أخرج. هذا أنا روزانا علشان هذا كيف ضعيف. خلاص اجي بكرة صباح. يلا تمام ماما موجودة. Dubbii biraan irraa dhistee waraqaan afin kanneen isaa ani tun kaftee si hojii akkamii taaree si hojii jiraachuun barbaadu dirqama ani si hojii jiraadha. Yaa kii waan nutti hin qabu. Uuuu Maal? waraqaa kiyya lahan Waraqaa maal? waraqaa nikaa Maal rakkoo? nini yahuditti hajji naa kanni waraqaa kiyya akkam na godhuu barbaadda inumaa naas taa'uun dhalaa biraattis fidattee asin biraachisu deemta. Yaa kii nutti hin qaba rabbi jedhe. Yaa kii gattaa maal? Waraqaa kiyya lahan hojii. Ana rafuu taate ati dhangattumaan ofii ta'e ammas dabraa fuudhuu barbaadda. Yaa kii nama dhage nama adda baasu waan akka talabu jiran jedhe. Maal taate maal wiitaa yaa kii? Waraqaa kiyya naa kanni kalees dubbii takkallee si bira hin barbaadu. Si harkuun barbaadu ansuma harkuun barbaadu na duraa deemi. Kalaas ani hin deema. Deemeetiin deema. Eessa deemta waraqaa kiyya naa kenni? Dhageeffadhu. Hayyee. Yaani haga aariin kusirra galuuf ala bayitiin deebi'a. Agas yaani. Hin deebiin achuma naaf. Hin deebiin mana kanatti. Yalla hin deebi'u kana nuti. Waraqaa kiyya naa kanni irra dura. Haji. Hordoftoota keenya hojii akka godhee agartanii jirtanii har'a lafarraan fiisisee jechuudha. Hajiin kun aaree gabbee jira. Nama isa jala gabbuu hin danda'u. Waan hundaafuu jechuudha. Ilkeetiin isin faasawa. Hajiin gabbee jira. Gisee gabboo immoo inni gibbumarraa gabbee jechuudha. Amma ol hin deebi'u. Hanga inni ol deebi'u hooni danda'e boodarra gisee ol deebi'u dhiifama gaafa dhiyoo hunda tasgabbaa'ee itti himaa jechuudha. Aslan dhugumaan inni aaratti qaba malee mushkil jibaa inni aaratti hin qabu. Dhugumaan inni aaratti qaba. Akkanaan godheen isin jechuuf isin agarsiisuuf malee. Osuma piraanki godhu jiru dhugumaan aare itti achi dabareen isin hin jaa. Jaarsa isinoo akkas godhee dubbii akkanarratti agartan. Nadooleen jalaa baradhaan isin hin jaa.